Malleen moo'ee bar argitu kun taabtaabii Akkam jiraanna duba? maal beeka maal haa goonume Bakka azjaadha fatee wayii sitti hima. nu beekaa Muutirra jirta. ku qabda ture bar Muutirra Fati muutirra jirta. Muutirra jirta dhagahu. Sirra maal jechaa jiru? walirratti yoo dabalame kuma nama guutaa harafaatiin harafaatiin Maa! Akkas Fati akkaan jedhee. Atillee na dhabdee jirta deem galii rafi. harafaatiin ani barafaati waan mari'annu qabnaa fatii deemi Ni deebitaa deem. waan nu qabnaa deemi Mana keessa kutii ko. irraa bayuure Irraan bahin. Irraa hin bahin na dhageessa. Irraa hin bahin deema akka nama gabas deemaa jira. maal jedhu Kutee jira. maal jedhaan Akkam goona akkam goona. asis oolu amma odoo moo'anne jechuun Maa! Kai! nama fixachiiftu as yalla geemii qabne deemi deebi Geemaa miti. Qixaatti irraanfatee jira. Erga je. laa dhufaatii qixaati maali irraanfan minjaa'ee dhufa anoo Bakka. Akkam goona. waan goonu dhageeffadhu yoo moo'anne burcuqqoo tantee itiyya hojjechiise torbee tokko buna ittiin dhuguu qaba qofton jedhi adab gisee adab laal qofton jedhi laal Okay. qofton jedhi waan bira maal feetaas Awwaanumaati feetan fadha. Wanni si taatu naa taate. kalas baqaa yookaan ammoo abdii kiti foon la nu dasi ifaanyee abdiin nyaata hin ta'u lumbaas Maal haa qixaatu? yaa faarsu Ana moo sila guyyuu na faarsaa wala faaruu miti waan biraa qixaatii biraa mukkeedhaan. profaayilii jiraafaati Hundaatee jira. Yaamni bakka. Kootu deebii. Sa. Hey! qofton jedhe gisee san qofton jedhe laal qofton Abshir. Nuu dandeenyee moo'annu yoo moo'anneef qofton jedhe Abshir. Dhuftee? Hara ababaa jaaguu kamee warri mana kiyyaa kun namaas xallaa wallaan na salachaa jira. Ababaa jaaguu ta'a namni garaagaraa abaaboo takka takka kennaa. Gura meeshaa fi Kun ababaa takka takka maal keessa jira? Laawrii jaamii dhaqiiqaa godhatanii namni takka illee gageen hin jiru. Baay'inni duwwaa baay'inni qilleensa. Lam. Lafa jirge. Mee faamilii jaalala mul'isa fatii ni qaxaqqanna haadha faatii fi anaa fi haadha faatii ni mul'isa. Yeroo haadha faatee wayii wanni mul'isa hin jiru inshallah walaa qaban. Naannaa gosti ababaan biraa kennan tun dura maa naan kennina. Namanya yaa haadha faatee naaf jiraatu. እናንተ ደባ አማ ከነ ይትና እንጅፈዴ በያንለ ኦልሬዲ ከነ ይትን እንጅፈዴ አረፋቲን አደቤ በያንለ ኦልሬዲ Adaba waliin galu. ያ Adaba waliin. ማለት Adaba waliin galle si jambar. አና ወጣም Okay. Hai. kana tabanne deeme siin si adebe siin deem galgala deebi haadha faatee haadha sadii fi ratiitti tatanii tahii jira maali natti tatan haadha faatee akka moo'ee maal natti tatan hin beeksisaa yaati faatee illee mataa raasu jirti haadha faatee illee kanaafuu
Rabbi keessa jira jedhee wanta isaan turan. Isin jirtanii fuul godhaa. Rabbi keessa jira. Sira isaanii yoona namoonni waa wayiin adabuudha. Boolii xiqqootameera. Hin badu waan. Hedafaa. Dubbatu ati mangisti. Waan jedhan siimuu warra koomentii bareedinaa jirtanii. Yalla maal jedhan? Kitaabni namooti baay'ee maraafuu waan isaan naan jedhan hin dhageenye. Maraafuu yooman namoota waa wayii na godhuuf ta'u miire. Tufuuzaan kunniin tufuuza bichaa oofan malee namni tokkichi waa simoosisuu danda'u hin jiru. Mee naanta namooti isaa tokkochi hin jiru walaa qaba inni sa'aatii tun gahini. Waanuma asirratti jiruutu. Arafaatatti fuula dabarsattee jirtuuf maali inni? Sunaazi. Hin dubbattanillee isin lameenuu hin dubbatin hallee jedhanii? Anoo. Ati moosisaa. Afaanii namoonni nagaa jiratti sodaadhee iyyuu. Waa kolfitan. Oromoo. Inni baaf tokko fa'aa. Abiyaan isaanii sirrii ofaan jiru. Lubbuu. Thank you, Kaalifoo. Family. Guys, kuma lama haa gallu gargaaraniif haa jee isaa. Maa jiraadhu wallaahi. Family. Bilbila. Reef dhufe ababaan guutan.